ሰላም ጤና ይስጥልን አድማጮቻችን፣ እንደምን ሰንብታችኋል? ይህ የሰይፈ ነበልባል ሬዲዮ ፕሮግራማችን ነው። ፕሮግራማችንን ከወዲሁ እናስታውቃችኋለን። በቅድሚያ ዜና ይኖረናል። ከዜና በመቀጠል የዓለም ምልልስ ፕሮግራም አለን። እንዲሁም ሙዚቃዎች ይኖሩናል። አብራችሁን ቆዩ። ወደ ዜናዎቹ። ጤና ይስጥልኝ፣ እንደምን ውላችኋል? ዜና እናሰማለን። የኦሮሞ ነጻነት ልዩ ሰራዊት በኢሉ አባወራ ዞን መቱ ከተማ በወሰደው እርምጃ ሁለት ከፍተኛ የደህንነት ኃላፊዎች መገደላቸው ተገለጸ። በመቱ ከተማ ህዝብን ሲያዋክቡና ሲያስሩ የነበሩት ሁለት የወያኔ ከፍተኛ የደህንነት ኃላፊዎች መቶ አለቃ ደሳለኝ ኃይለማርያም የዞን ደህንነት ኃላፊ፣ 10 አለቃ አበባው የመቱ ደህንነት ኃላፊ ተገለዋል። እርምጃው የተወሰደው ከምሽቱ 1 ሰዓት መሆኑ ታውቋል። በእርምጃው ወቅት የተማረኩ የጦር መሳሪያዎች 2 ኤኬም፣ 6 የእጅ ቦምቦች፣ 1 ሽጉጥ፣ 2 ሞባይል ለኦሮሞ ነጻነት ገቢ ሆነዋል። በአምቦ ዩኒቨርሲቲ የኦሮሞ ተማሪዎች የመብት ጥያቄ ብናቀርብም ጥያቄያችንን ከመመልከት ይልቅ ጥያቄያችንን ሳይመልሱ በከተማው ሰፍሮ የሚገኘውን የመከላከያ ሰራዊት ወደ ዩኒቨርሲቲ ግቢ በማስገባት እኛን ለማዋከብና ጥያቄያችንን ለማዳፈን ትምህርት ቤቱ ሞክረዋል ሲሉ በምሬት ገልጸዋል። ተማሪዎቹ ያነሱት ጥያቄ በግዳጅ የኦፒዶ አባልነት እንድንሆን አታድርጉን፣ መብታችንን ይከበር፣ ምግባችን ይስተካከልልን በማለት ጥያቄ ቸውን ቢያነሱም የዩኒቨርሲቲው መምህራኖችና ዲኖቹ ክፉኛ መበሳጨታቸውን ገልጸዋል። ተማሪዎቹ በኋላ አንድ ነገር ብታነሱ የመጨረሻ እርምጃ እንወስድባቸዋለን ብለው ከዚህ በፊት እንደዛቱባቸውና ይህንንም እንደፈጸሙት ተማሪዎቹ ለሰይፈ ነበልባል ዝግጅት ክፍል ገልጸዋል። ተማሪዎቹ እንዳሉት ማክሰኞ ዕለት 56 ተማሪዎች በመከላከያ ሰራዊት ተይዘው ወደ ኦሚቾ እስር ቤት ለአንድ ቀን ከታሰሩ በኋላ መለቀቃቸውንም ተገልጸዋል። በስር ላይ የተገኙ በርካታ ተማሪዎች እንዳሉት ከሆነ በእስር ላይ እንዳለን ከዚህ በኋላ የኦሮሞ ነጻነት ግንባርን ብትደግፉና የሱን ዓላማ ብታካሂዱ ከዚህ የመጨረሻ እርምጃ እንወስድባቸዋለን ሲሉ ገልጸዋል። የዩኒቨርሲቲ ዲኖች ወይ ደግሞ የተማሪዎች ካውንስል ያደረጉት አንተ ምንድን ነው የግድ ተማሪ ካልሆናችሁ ከዚህ በኋላ warning፣ የመጨረሻ warning ነው የተሰጠን። ጽሁፍ ወረቀት ተሰጥቶናል አሁን። ተማሪዎቹ እንዳሉት ከሆነ ለ100 የሚጠጋ ተማሪዎች ለእያንዳንዳቸው በወረቀት እንደታደላቸውና ወረቀቱም የሚለው ከዚህ በኋላ የመጨረሻ ማስጠንቀቂያ የአዘል መሆኑ ታውቋል። ከተማሪዎቹ መካከል የደረሳቸውን አንዳንዶችን ስም ዝርዝር እንጠራለን። ጌቱ ቱፋ የ natural resource የሶስተኛ ዓመት ተማሪ፣ ቱመላ ሄርጴሳ የሂሳብ የሶስተኛ ዓመት ተማሪ፣ አልጴሳ ዲንቃ የሶሻሎጂ የ2 ዓመት ተማሪ፣ አለማየሁ ሙለታ የአካዳሚ የ2ኛ ዓመት ተማሪ መሆናቸው ታውቋል። ዜናው በዚያ በቃ። መልካም ቆይታ ከቀሪው ፕሮግራማችን ጋር። Biyya. Ammoo gara galgala lafa gara gala. Ammoo gara galgala. Ammoo gara galgala lafa gara gala. Ammoo gara galgala lafa gara gala. Ciroo gara galgala. Ciroo gara galgala lafa gara gala. Akka waan namaa gichu fadduudhaa biyyi hormaay lammii nama gaafatti akka waan namaa gichu. ለዘሚያው እናመሰግናለን። ኦቦ ታደሰ ተሬሳን ከልብ እናመሰግናለን። ወደ ቀሪው ፕሮግራም Gootni eenyu? Qabsoo bilisummaa sabaa kamiyyuu keessatti namoonni sadoo fi fedhii mataa isaanii dhiisuun kan sabaa dursan qaamaa fi qalbiin kan itti dhaban akkasumas sadoo ilma namaa kan taate lubbuu ofii dabarsanii sabaaf kan kennan goota sabaa jedhamuun bara baraan maqaan isaanii seenaa keessatti yaadatama. Sabni Oromoos guyyaa waanjoo gabroonfataa Habashaa jalatti kufee kaasee falmaa bilisummaaf godhu keessatti goota lakkoofsaan kana hin jedhamne horatee darbee jira. Kanaafuu caamsaan 15 baroota hedduuf guyyaa gootota Oromoo jedhamuun yaadatamee ayyaaneffatama. Duubatti naafnu walii wajjin kana haatilee raamboosii lafa gangalattee. ኤፕሪል 15 ቃል ኪዳናችንን የምናድስበት፣ የምንነጋገርበት፣ የምንመካከርበት፣ እጅ ለእጅ ተያይዘን ለትግላችን ፈር የምንቀድበት ቀን መሆን ይገባዋል እንላለን። ጀግኖች ገለው ወድቀዋል። ታሪካቸውን በጽናት ለማስፈር ታግለው ለዛሬ ትውልድ አሸጋግረዋል። ያሁኑ ትውልድም ቃል ኪዳኑን ማደስ ይገባዋል። በጋራ ተነስተን ለነጻነታችን መቆም አለብን እንላለን። ኤፕሪል 15 ታላቅ ባህል ነው። ሁሉም ኦሮሞ ባለንበት በአካባቢያችን ተገኝተን ቃል ኪዳናችንን ማደስ አለብን። ሁሉም ትግል የራሳችን ትግል ለራሳችን እንወቅበት እንላለን። ታሪካችንን እናንሳ፣ ታሪክ እንስራ። ታሪክ የሚሰራበት ጊዜ ነው፣ አሁን ነው። ኤፕሪል 15 ካለፈው ስህተታችን ተምረን ለአሁኑ ትግል ደግሞ ፈር እንቅደድ፣ መስመር እናብጅ፣ እንነጋገር፣ ጥፋተኛ እንወቃቀስ፣ ለወደፊቱ ይቅር ተባብለን እጅ ለእጅ ተያይዘን ነጻነታችንን መጎናጸፍ አለብን። እስከ መቼ ወደ ኋላ እንሄድ ይሆን? አረ ወደፊት ጎበዝ። ሰይፍ ለመመካከር ምንም ጊዜ ዝግጁ ነው። ይቅር ተባብለን እጅ ለእጅ ተያይዘን ነጻነታችንን ለመያየት ሰይፈ ነበልባል ሬዲዮን ዝግጅት ክፍል ምንም ጊዜ ዝግጁ ነው። እናንተስ? እኛስ? አችንስ ምን ይሰማን ይሆን? ክቡራትና ክቡራን አድማጮቻችን ዛሬ ለየት ያሉ ታላቅ እንግዳ ይዤላችሁ ቀርቤያለሁ። እኚህ ታላቅ እንግዳ የኦሮሞ ነጻነት ግንባር ሊቀመንበር ናቸው፣ አቶ ዳውድ ኢብሳ። ጤና ይስጥልኝ አቶ ዳውድ ኢብሳ። Akkam Iyyoob nagaadha። በቅድሚያ ለቃለ መጠይቁ ፈቃደኛ ሆነው ስለተገኙ በሰይፈ ነበልባል ሬዲዮን ዝግጅት ክፍልና እንዲሁም በአድማጮቼ ስም አመሰግናለሁ። Galatni kee hin badin። መልካም አቶ ዳውድ፣ በኦሮሞ ሕዝብ መካከል እንደ ኦሮሞ ሕዝብ ታላቅ ሕዝብነት እንደ ሀብቱ መጠኑም የኦሮሞ ነጻነት ግንባር ይሄንን ተጠቅሞ ወደ ታላቅነት ወይም ወደ ድል ለመሄድ ምን ያህል ዝግጁ ነው? Gaariidha. Akkuma atu jette uummati Oromoo lakkoofsi isaa guddaadha. Uummati isaallee aadaa wal danda'iinsaa, aadaa dimokiraasii, aadaa sirna gadaa ka kabajamaa sanaan ka bulaa turedha. Hafteen aadaa kanaa ammallee bakka adda addaatti ni jira. Lafi isaas guddaa bal'aadha. Isa kana haa ta'uuti ummati lakkoofsaan guddaa ta'uu fi qabeenyi guddaa ta'uu qofti ummata kana gara guddinaa fi badhaadhinaatti hin ceesisu. Gara guddinaa fi badhaadhinaatti ce'uudhaa fi mootummaa kana isa dandeessisu qabaatuu qaba. Mootummaa kanaa fi mirga isaa erga sarbamee, mootummaa kasaa ka ta'e erga sarbamee ummati Oromoo gara waggaa 130 caala amma alagaa jalatti kufee gabrummaa jala jira ergasiiti. Mirga isaa, kaawoo isaa yookaan sovereignty isaatu irraa sarbame. Kana jechuun sirna bulchiinsa isaatu caccabe. Aadaa isaa fi sirna inni ittiin bulu suni akka hojiirra hin oolchine labsiidhaan irraatii sarbame, humnaan irraa sarbame. Kana erga dhabee hanga ammaatti gara guddinaa fi badhaadhinaatti ce'uu hin dandeenye. Isa kanarra aanuudhaa fi qabsoo waggaa dheeraa farra gabrummaa jalatti akka hin cabne ittisa gochuu irratti yeroo dheeraa fudhate. Erga gabrummaa jalatti cabee immoo kana jalaa bahuudhaa fi qabsoo bifa adda addaa godhe. Addatti immoo waggaa 35 dura Addi Bilisummaa Oromoo ka Maccaa fi Tuulama keessaa bahee qabsoo isaa kana qindeeffatuuf sagantaa siyaasaa ifaa akkasumas immoo caasaa jaarmiyaa fi sirna jaarmiyaa ifaa sirna gabrummaa jalaa uummata Oromoo baasuudhaaf saganteeffatee qabsoo gochaa jira. Qabsoon kun ofirratti hirkannoo ka mataa isaatiin malee gargaarsa alagaa yookaan gargaarsa alaa tokko malee gaggeessaa jira hanga ammaa. Isa kanaan injifannoo guddaa argateera. Waan hedduu harka isaa galfateera. Haa ta'uti galii isaa hin geenye. Galii isaa gahuudhaaf egaa amma kan isa hafe lakkoofsa guddinaa fi baay'ina namaa kana gara humna qabatamaa qabsoodhaan wareega baasee qabsoo keessatti qooda fudhatee humni guddaan kun akkasumas immoo qabeenya isaa qabsoodhaaf oolchuu irratti saganteeffatee keessattuu murteeffatee hirmaannaa lakkoofsa guddaa qofa himatuun gahaa miti. Lakkoofsa guddaa kana gara hirmaannaa qabsootti jijjiire gara galii isaatti yeroo gabaabaa keessatti gahuu danda'a jenna. Isa kanatti itti siqee jira rakkinooti hedduu ka diinaan dura danqaraman yeroo yeroodhaan jiraatullee isa kanatti itti siqaa jira jenna uummati Oromoo. መልካም አቶ ዳውድ፣ እንደጠቀሱት የኦሮሞ ነጻነት ግንባር ብዙ መከራዎችን አልፎ እዚህ ደርሰዋል ብለዋል። በተለይ ደግሞ ታላላቅ ድሎችን እንደተጎናጸፈ ገልጸውልኛል። ግን በአንዳንድ ፖለቲከኞች ሲገለጽ የኦሮሞ ነጻነት ግንባር እንደደከመ፣ ምንም አይነት ስራ እንዳልሰራ እየተደረገ ይገለጻልና ምናልባት እናንተ አገኘ ነው የምትሉትን የድል አንድ ሁለት ብለው ሊጠቅሱልኝ ይችላሉ? Uummati Oromoo jalqaba lafaatii kan inni ka'e waggaa 35 waan duwwaarraa ka'e uummati Oromoo. Sana dura waggaa dhibbaa fi guutuu waa tokko harkaa faca'ee waa tokko harkaan qabu. Jaarmiyaa tokkollee bifa kamiinuu jaarmiyaa siyaasaa yookaan immoo caasaa jaarmiyaa ka siyaasaa ka ittiin sirna fedhii isaa dantaa isaa ittiin gaggeeffatu qabaatuun hafee jaarmiyaa hawaasaallee akka hin qabaanne hanga nama 10 15 illee kan walitti qabamuu danda'u caasaa aadaa ittiin agarsiifatullee akka lafatti hin qabanne akka gadi hin dhaabbanne yeroo dheeraa ta'e jedhamee imaammata sirna gabrummaa Itoophiyaatiin kan ittifamaa turedha. Fakkeenya kaasuu barbaachisa kanarratti. Fakkeenya isa fagoo haatiif nu isa sirni gadaa caccabee gadaan akka wal hin geenye, abbootiin gadaa akka wal hin geenye, abbootiin gadaa bakka bakkatti ajjeefamuu, karaarraa maqfamuu, diigamuu kana hunda ka waggaa dheeraa haatiif nu kaas dhihoo Arfan Qalloo ka jedhamu karaa bahaa aadaa qofa agarsiisuuf ka walitti ijaaramte ilmaan Oromoo gaafas damaqoo ta'anirra isheen kun yeroo gabaabaa keessatti akka facaatu kanneen kana walitti qabuu tattaafatan akka hidhaadhaanii fi dararama biyya gadhiisanii badan ka ta'e kaas dhiyoon kaasa. Ka Maccaaf Tuulamaa ka seenaa Maccaaf Tuulamaa gaafa jalqabaa ka guddina mana barnootaa mana tajaajila fayyaatii qofaadhaaf ijaarame irra waan gahee seenaansaa ka hundaan beekamaa jechuudha. Isa kana faca'ee hoogganoota isaa kabajamoo ta'anii fi warra gaafas hawaasichi of keessaati qaroo ta'e of keessaa baase warra akka Hayilamaariyaam Gammadaa fa'aa, warra akka Jeneraal Taaddasaa Birruu fa'aa, warra akka Maammoo Mazammir waan isaan irra ga'e, Koloneel Alamuu Qixxeessaa warra kaanis gaafas dhibbaan kalakkaa'aman namni hundi seenaa isaa beekaa jechuudha. Ari'amuu, hidhaadhaan dararamuu, ajjeefamuu, jaarmichi faca'uu, dhorkamuu kanatti isa mudate jechuudha. Isaan kun egaa waan jaarmiyaa xixiqqaa hawaasi tokko qabaatu keessaa ishee xiqqoo isheeti, isa guddaa dhiisaati. Kana keessaati Addi Bilisummaa Oromoo lafarraa duwwaarraa ka'e, duwwaa waan uummata Oromoo of fuulduratti qabatee dantaasaa ittiin deemu. Innuu bifa dhoksaadhaan ijaaramee bifa dhoksaadhaan lafaa biqile haala rakkisaa gaafasii keessa sirna rakkisaa sana keessatti jechuudha. Akka warra kaanii mootummaa mataasaa qabaatee, akka warra kaanii jaarmiyaa adda addaa ka hawaasaa fi ka paartii adda addaa qabaatee miti ka lafaa ka'e uummata Oromoo. Achirraa ka'ee afaansaa badee jiru lafarraatii kaasee lafarraatii walitti suphee. Qubee itti tolchee afaan har'a guutummaa Oromoon addunyaa guutuu fi Oromiyaa guutuu keessa jiru Oromoon kan dhimma itti bahu, kan mana barnootaa, kan mana mootummaa, biirokirasii mootummaa keessa kan ijaaru kana Adda Bilisummaa Oromootu argamsiise. Lafarraa kaasee jechuudha. Darbee jaarmiyaa siyaasaa uummata Oromoo walitti qabee, Oromoo bakka bu'ee, fedhii uummata Oromoo, mirga isaa, walabummaa isaa deebifachuudhaaf sossa'u ka gurmeessee fuulduratti isa sochoose, lafarraa kaasee ka gargaarsa tokko malee waan inni godhe sochoose, har'a Adda Bilisummaa Oromoo fuulduratti ka uummati Oromoo ilaalu, jaarmiyaa siyaasaa dantaa siyaasaa isaa bakkaan gahu waggoota 35 isa qabsoosisedha jechuudha. Jaarmiyaaleen siyaasaa hedduun naannoo biyya impaayera Itoophiyaa jedhamtu kana keessatti biqilaniiru. Biqilaniis yeroo adda addaatti ol ka'anii haala rakkisaa kana keessa darbuu dadhabanii kan dhabaman hedduudha. Dhuguma ka akeeka isaanii bakkaan ga'atan ka akka EPLF fi TPLF argina fuuldura keenyatti. Isaaniin yeroo biratti ilaallu kan nu hafe guddaadha. Haa ta'uutii nuu fi jarri kun adda adda. Bakka irraa kaane adda. Isaan hundee hawaasaa isaanii kan hin caccabnee fi ka gabrummaan hin caccabsin irraatii ka'anii, ka Eertiraa fudhanne adda. Gabrummaa gabroomsaan duraan irra ture Itiliidha. Itilii keessa jalattuu taatu hanga taateefuu sirna paartii tokko tokko jalqabaniiru. Sirni Itilii gabroonfataanii fi sirni nu gabroomsee ka sirna gabroonfataa gita bittuu Amaaraa adda addaa jechuudha. Kana lamaantu wal bira qabamee ilaalamuu hin qabu. Kana keessatti kanarraa adda kasa godhu, Addi Bilisummaa Oromoo hanga ammaa jaarmiyaa osoo hin caccabiin, osoo hin badin, haala rakkisaa kamuu keessatti uummata isaa fi ofirratti hirkannoodhaan qabsoo uummata kanaa addaan citissa malee injifannoolee jejjennu kana fuulduratti galmeessaa fi fuulduratti kan oofsisadha jechuudha. Gara injifannoolee jiran keessaa ka biraa ka eenyuyyuu haaluu hin dandeenye, xiqqaatu xiqqaatu biyya isaa Oromiyaa ka jettu kana qabsiifateera. Inni kun fuulduratti kan uummata Oromoo ilaaludha jechuudha. Hunda caalaa immoo, hunda caalaa uummati Oromoo jaarmiyaa kana jalatti walitti qabamee fuuldurri isaa ifaa katee qabsoo isaatiin hanga kana haala rakkisaa fi haala hudhaa keessatti yeroo adda addaatti jaarmichallee karaa lafarraa dhabamsiisuudhaaf sochiilee mootummoota Itoophiyaa yeroo adda addaa wal jijjiiranii, keessattuu waggoota 20n darban kana keessa kana hunda keessa bahee asiin gaheera. Kanneen Adda Bilisummaa Oromoo waan argamsiisne, waa hojjetaa hin jiru, waa godhaa hin jiru ka jedhu bifa lamaan ilaalla. Tokko, uummata Oromoo Adda Bilisummaa Oromoo injifannoo argamsiisuu irratti dafee akka isaanii argamsiisu warra hawwanii fi hawwii sana kana bakkaan gahuudhaaf ka Adda Bilisummaa Oromoo hojjetu quubsaa isaanii ta'uu hanqatuu irraa, hawwii bilisummaa bira gahuu shaffisaan hawwan irraa kan ka'e ija gaariin ilaalanii dafee dafee akka hojjetu, dafee dafee akka sossa'u hawwii qabanii fi dhiibbaa qaban irratti gochuudhaan bifa hawwii gaariidhaan warra ilaalan akkasitti kan ilaalan ni jiru. Isaan kun bifa qeeqaa malee Adda Bilisummaa Oromoo irratti bifa Adda Bilisummaa Oromoo xiqqeessu, Adda Bilisummaa Oromoo gadi xiqqeessanii immoo akka inni waan hamminaa irra ga'u yaadurraa miti, waan gaarii yaadurraati akkasitti kan yaadan ni jiru. Kanneen immoo Addi Bilisummaa Oromoo waan hojjetu ija isaanii diimessu, kanneen Addi Bilisummaa Oromoo galii isaa bakkaan gahachuu qofa miti lafarraa ka'uusaayyuu kan hin jaallannee fi gaafa inni jalqabarraa ka'ee bu'uureeffamurraa kaase jaarmiyaan kun miila isaa akka lafa hin qabsiifne itti duulaa bahan, kanneen sirna gabroonfataa sana keessaa bahanii fi ilmaan isaanii. Jaarmiyaan isaanii mootummaan Itoophiyaa ka state Itoophiyaa qabatee jiru isaan kun waan Adda Bilisummaa Oromoo hojjetu xiqqeessuu qofa miti. Akka inni hin jiraanne, akka inni bittinnaa'u duula hedduu irratti godhu. Kanaaf kan inni hojjete kana fudhatuu fi hin barbaadanii. Yoo isaanii danda'ame waan Adda Bilisummaa Oromoo, waan qabsoo uummata Oromoo dhaga'uun barbaadanii jibbinsa irraa qabu. Kanaaf isa kana xiqqeessanii fi bifa ololaan uummati Oromoo abdii akka irraa kutatu warra barbaadantu jiru. Isaan kun gaafa jalqaba gadi dhaabbanni irraa jalqabanii hanga ammaa nu biraa hin hafne, har'allee duula bal'aa nurratti godhanii jiru. Bifa kanaan ilaalu isaan. Isaan kanarraati waan sirnicha waliinuu sirna isaan tufachuu barbaadan yookaan sirna isaan sirna gabroonfataa uummata Oromoo irratti diriirsanii jiran kana tikfachuu barbaadan, uummati Oromoo cabsee walabummaa isaa deeffachuu qabsoo godhaa jiruu fi homaa tattaaffii isa kana isaan godhan kanaa fi ilaalcha isaanii kana bifa lola nu gidduu jiru keessatti ilaalaa jira. Kanneen immoo waan gaarii nu hawwan, uummata keenya warra bilisummaa dafee arguu barbaadu, isaan kun immoo akka nuti dafnee hojjennu, akka jaarmichi dafee hojjetu, dafee akka galii isaaniin isaan qaqqaburraa ka'anii waan jedhaniif inni kun bifa qeeqaatti fudhanna. Akka kana lamaanitti ilaalla gaaffii ammatti kaafte kana. መልካም፣ ጽናታችሁ የሚያስደስትና የሚያስገርም ነው። ወደ ሌላ ጥያቄ እሸጋገራለሁ። የኦሮሞ ነጻነት ግንባር፣ እርስዎ የሚመሩት OLF፣ ያለፉት ዓመታቶችን በተለያየ ውዝግብ ውስጥ አሳልፏል። የመከፋፈልም ነገሮች ነበሩ። የመከፋፈሉ ዋናው መንስኤ ምንድን ነው ይላሉ አቶ ዳውድ? Gaarii, ka jaarmiyaan siyaasaa kamuu, Adda Bilisummaa Oromoo dabalatee, jaarmiyaa lubbuu qabudha. Jaarmiyaa keessa isaatti jijjiiramni hedduun ta'uudha. Isa dynamics jedhani. Jaarmiyaa callisee ciisaa ititaa stagnant miti jechuudha. Dynamics hedduu yookaan immoo keessa isaa keessatti haala socho'u kana keessatti, qabsoo godhu kana keessatti waan hedduutu isa mudata. Jaarmiyaan kamuu kanarraa walaba miti. Adda Bilisummaa Oromoo qofa miti. Addatti immoo haala baay'ee didha barbaadu yookaan challenge qabu, qabsoo akkasii akka Adda Bilisummaa Oromoo godhaa jiru kana, mootummaa gabroonfata silaatii, mootummaan gabroonfataan addunyaa kanarraa, Afrikaa keessatti mootummoonni gabroonfatoo hedduun ka isaan gabroomsan baara gamarraa dhufanii. Baara gamarraa dhufanii isaan gabroomsanii. Kanaafi addunyaa kanarratti warri baara gamarraa dhufanii isa gabroomsan kun akka irraa ka'anii addunyaa kanarratti jaarmiyaa addunyaan qabu, United Nations irraatii jalqabee uummata adda addaa, jaarmiyaan adda addaa isaaniif kinnisa kennaa yookaan deeggarsa kennaa, deeggarsa qabeenyaa yookaan resource, deeggarsa yaadaa, deeggarsa mooraalaa kana kennaafiiti ofirraatii kaasanii. Ka keenya faallaasaa, mootummaan gabroonfataan nurratti diriire gaafa nu gabroomsa irraatii jalqabee hanga har'aatti warra dhihaa kanaan deeggaramaadha. Kanadha waliin lola goonee qabsoo gochaa jirra jechuudha. Isa kana wajjin qabsoo goonu kana keessatti haala ulfaataa, haala hadhaawaa hedduutu nama fuuldura jira. Kana keessatti yeroo gabaabaa keessatti injifannoo argamee galii gahuu warra hawwantu jiranii. Inni kun jarjarinsa keessa namoonni hedduun rakkinoota adda addaa jaarmiyaa keessatti ni uumu tokko. Kabraa immoo akkuma jennee nuti akka Oromootti sirna jaarmiyaa jala buluu fi wal bulchuu fi ittiin buluu, ittiin abboomamuu, wal abboomuu ka jedhu ka dhaallee harkaa qabnu hin qabnu, muuxannoo isaa hin qabnu. Sirna caasaa jaarmiyaatti wallaaluu, sirna caasaa diriire kana hubachuu dadhabuu, isa kanarraatii kamaddu ni jira. Darbee ideoloojii bilisummaa yookaan liberation ideoloojii ka jedhee Adda Bilisummaa Oromoo qabatee jiru kana hubatuu dadhabu. Kanaaf isa kana ka jalqabaa fakkeenyaa fi addaan qoodamuu ka jette sanatti deemaa jira. Ka jalqabaa kun ka dhalate ka addaan qoodinsa 1978 79 ka dhalate suni sirna jaarmiyaatti madaquu dadhabuu, sirna jaarmiyaa wallaaluu, ideoloojii kana hubatuu dadhabuudhaan akka ka aadaa qofaatti hubatu kana fakkaatarra sirna jaarmiyaa jalatti buluu diduu fi hanqachuu irraati ka achi fottoqan ni jiru jaarmiyaa irraa tokko kana jechuudha. Ka as dhihoo kana yoo fudhattee ilaalte immoo dhimmooti adda addaa kan nama wal dura dhaabantu jiranii. Inni kunis tokko ka bifa karaa qaxxaamuraan yeroo gabaabaa keessatti gara galii keenya geenya jedhanii waan qabsoon barbaadu, waan hadhoonni qabsoo gaafatu sana uf qopheessuu hanqatu irra gaafa qabsootti dabalan, yerootti bubbulanitti immoo xiqqoo yeroon itti dheeratu, haalli qabsoos immoo baay'ee hadhaa ta'uu fi waan rakkina hedduuf keessaa qabdu ta'urraa rakkina kana dadhabuurra warri bifa biraatiin galii sana geessifne jedhanii achi bahanii sana sanqatan ni jiru. Kuni ka 2008, qoodamiinsa 2008, jijjiirama finne achi bahan kana keessatti ilaalamuu danda'anii. Kanaati alatti immoo haala dhaaba keessatti jirurraa rakkinoota yookaan mormiilee adda addaa, contradictions jijjiiru kaka'u kana bifa bilchaataadhaan qabanii dhaabuma keessatti furmaata isaa fiduu yeroo dadhabamu, yeroo danda'amu furmaata dhaaba keessaa kana keessatti furmaata fiduu ka jedhu sana obsatti dhaabanii mormii fi contradiction xixiqqaa yeroo obsaan dhaaba keessatti furachuu, yaada isaanii dhaaba keessatti dhiyeeffatanii falmaa jiru dhaaba keessatti furachuu osoo danda'anii, lakki jedhanii achi utaalanii furmaata finna ka jedhanii achi nurraa ba'an jiranii obbolaan keenya. Kuni ka 2000 akkasitti ilaalamuu danda'ama. Yeroo fudhannee ilaallu ka Adda Bilisummaa Oromoo keessaa kana fakkaataa jechuudha. Bifuma qabsootu kana qaba. Haa ta'uuti waan kan Adda Bilisummaa Oromoo keessatti ta'aa jiru kuni akka bakka biraatti hin taane, waanuma Adda Bilisummaa Oromoo qofaa keessatti ta'u tokko fudhatanii waan qabsoo uummata Eertiraa keessatti ta'e, qoodamiinsa tutture, haala qabsoo keessatti kana keessatti qoodamiinsa adda addaa ta'u, waan qabsoo warra Filisxeem keessatti ta'e, biyya keenya keessatti jaarmiyaalee poolitikaa adda addaa dhalatan keessatti bakka adda addaatti qoodamee namni walirraa babbahu kuni osoo jiru, Ogadeen ka Adda Bilisummaa Oromoo qofa akka addaatti ilaalanii isa kanarraa fudhatanii ka ittiin olola tolfatan kuni jiraatu, waanuma duuluma Adda Bilisummaa Oromoo irratti waan Adda Bilisummaa Oromoo adda ta'e tokkotti akkasitti fudhatanii warri diinonni keenyaa fi warri duula nurratti banan akkasitti dhimma bahuu yaaluun kasaalfachiisaadha. Ofii isaaniiyyuu of keessatti yoo ilaalan jaarmiyaan Adda Bilisummaa Oromoo caalaa bakka 10, bakka 20tti warra qoodaman, tokkorraa tokkotti ka utaalan, tokkorraa tokkotti ka utaalan, yoo xiqqaate warri akkas jedhan kun ofii isaanii jaarmiyaa shan jaa warra jijjiirratanidha jechuudha. Kuni isaaniif qaanfachiisaadha jenna karaa mataa keenya. Haa ta'uti qoodamiinsi haala dynamics qabsoo fi didha yookaan challenge qabsoo irraati ka dhufu fi obsa dhabuurraa dhaaba keessatti fudhachuu ka danda'amu jarjaranii tarkaanfii fudhaturraa ka ta'an ni jiru. Nu karaa mataa keenya normal jaarmiyaa kamuu keessattii fi haala qabsoo rakkisaa keessatti ka dhalatuu danda'ani. Dhalachuunsaa hawwamaa miti, barbaadamaa miti. Garuu immoo ni dhalata. Akkuma warra kaan keessa dhalate keenya keessattis ni dhalata, akkasitti ilaalla. ችግሩ አሁንም አልተፈታም ማለት ነው። ካልተፈታ ምናልባት ለትግሉ እንቅፋት አይሆንም። ከተፈታ ደግሞ ምን አይነት ስትራቴጂ ነው የተጠቀማችሁት? ምንድን ነው ለማለት ነው። Gaariidha. Rakkinni jaarmiyaa tokkorraa kaan achi bahuu. Bifa adda addaatiin qabama. Kanneen dhaabarraa achi bahanii fi dhaaba gidduu haasa'uudhaan ka furamu ni jira. Inni kun yeroo adda addaatti walitti haasa'u gara fuulduraatti wanti jiru ifaadha. Gara furmaataatti ka deemudha. Warri kaan immoo achi fagaatinsa keessattii fi achi bahinsa keessa daandii poolitikaa adda bilisummaa Oromoo qabatee jiru. Daandii bilisummaa Oromoo fi walabummaa Oromiyaa jedhu sana gad lakkisanii gara faallaa kanaatti warra diinota keenya wajjin ka harka wal qabatantu jiru hanga murna xiqqaa maqaa kana qabatanii. Inni kun tarii furmaati isaa fagoo ta'uu ni mala. Kaan bifa adda addaatiin ka walirraa adda babahe kun dhaqee bilisummaa uummata Oromoo fi walabummaa Oromiyaa ka jedhu sana keessaatii hin baane achuma keessa jira. Mooraa sana keessa jira. Furmaati jaarmiyaaleen akkasii booda garama walitti deebi'u yookaan immoo akkaataama jiranitti fuulduratti deemanii gara furmaata galiitti socho'u kun rakkina jenneen ilaallu karaa mataa keenya. Mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo yookaan mooraa bilisummaa Oromoo walabummaa Oromiyaa jedhu sana keessaatii hin baane. Istiraateejiin isaanii tokkicha wanti xiqqaa akkaataa hojii fi tooftaa adda addaa irra qofa irratti wal dhabanii isaan kun gaafii walitti dabalamanii akka humna yookaan ko'aaliishin jedhu sanatti walitti dhufu gaafii immoo mata mataan qabsaa'u. Kunis adda bilisummaa Oromoo qofaaf ka jiru miti biyyoota bakkoota adda addaatti ka dhalateedha. Kanaaf dirqiitti bakka tokkotti cuunfamuu fi bakka tokkotti waan ta'u baquu hin qabani dirqiidhaan. Har'a isaan kun yoo baqan boormoo kabiraallee dhalachuu danda'a. Karaa keenya kun rakkinadha jenneellee ilaallee hin beeknu. Namootatu kana akka waan isaan kun hundi bakka tokkotti cuunfamanii bakka tokkotti baqanii jaarmee yoo ta'an malee gariitti deemamu jedhanii akkasitti kan itti rakkatantu jiranii kun dirqii miti. Jaarmiyaan 2, 3, 4 jiraatee keessaa bahee tokkotu achiin gahaa yookaan immoo bakka tokko gahanii isaanumatu walitti deebi'ee bakka garagaliitti gahaa jechuudha. Fakkeenya Palestiin yoo fudhanne warri PLO jalatti walitti gaaddisa godhatee jirutu jira. Isaa alas warri jiran jiru. Akkasitti ilaaluutu gaariidha. Har'a yoo walitti baqee boormoo bifa adda addaatiin kabraa dhalatee warra baqee kana biratti cinaatti kabraallee dhalachuu ni mala. Kanaaf dirqiitti jaarmiyaa tokko jalatti walitti baquu ka jedhu sana barbaachisaallee jenneen amannu karaa mataa keenya. Kuni rakkinadhas jenneen arginu nuti. Rakkinni guddaan qabsoo bilisummaa Oromoo chaalenjii fuuldura isaa jiru sana jechuudha. Chaalenjiin kun ka diinaa, ka mooyyuu ofirratti hirkannoo qofaadhaan qabsoo gaggeessuu, kan humna diina nuti lolluu fi humni keenya walgituu dadhabuurraa qabsoo kana tursuu isa kana akkamitti gabaabsinaa ka jedhu malee chaalenjiin keenyaa fi diti keenya fuuldura keenya diina waliin qabnu malee inni keessaa kun waan guddaa ta'e Oromoo yaaddessaa qofaan nu yaaddessu ta'ee hin arginu nuti karaa mataa maaliif boor walitti dhufna kaan immoo dhalata akkasitti ilaala. መልካም። የኦሮሞን ሕዝብ ወክሎ የሚዋጋ ጦር ያለው ሌላ ኦነግ አለ ይሆን? Hanga ammaatti lafarra ka jiru ummati kabraa yoo jiraate nutti himuu danda'ani. Karaa keenya garuu ammatti hin jiru. Kana jechuun immoo dirqiitti ka humna lolu qabaatu qofaa ta'uu hin qabu ka qabsoodhaaf lolu ka humna hin qabnes humnuma qabsoo sanaati jennee amanna. Ammatti garuu haala amma jiru keessatti ka lolu addatti kabraa hin beeknu yoo jiraate yoo nutti himan dhaga'uudhaaf qophiidha. መልካም። የኦሮሞ ነጻነት ግንባር ኦነግ በደርግ ጊዜ ደርግን በሚዋጋበት ሰዓት የተለያየ አካባቢዎችን በጦሩ ድል በማድረግ የተቆጣጠረበት ጊዜ ነበረ። በአሁን ወቅት ከ20 ዓመት በኋላ የኦሮሞ ነጻነት ግንባር እንደዚህ አይነት ነገሮች አይታይበትም። ምናልባት የኢህአዴግ ጠንካራ ስለሆነ ይሆን? Inni kun Ihaadig mootummaa jabaa ta'uurraa miti kuni dhalate, haalli kun ka dhalate jechuu kooti. Haalli naannoo gaafa Afrikaa ji'oopolitikaan haala gaafas turerraati jijjiirameera. Haalli addunyaas jijjiirameera. Haalli addunyaa jijjiirame ka jennuun qabsoo hidhannoo ka dhorku dhalate jechaa keenya miti. Kaampii lamatu ture. Bakka kaampii lamaan kana keessaa bakka tokko Adda Bilisummaa Oromooillee itti milkoofne guddaa waa gargaarsa wayii irraa hawwatuu ni dandeessa. Adda Bilisummaa Oromoo ka itti milkaa'e ka sanaa gadi warra regional governments, warra mootummaa Itoophiyaa wajjin irratti na qaqqaban irraati waa irraa waa argateera, gargaarsa xiqqaa karaa dhihaa, fakkeenyaaf Sudaan irraa jechuu dandeenya. Yoo xiqqaate hulaa sana xiqqoo ishee banama koriidoorii xiqqoo argatu. Warri kaan immoo warra akka TPLF, warra akka EPLF waan guddaa sanarra darbanii sadarkaa addunyaattu gargaarsa argatan ni qabu jechuudha yeroo sana keessatti. Erga 91 gaafa chaartarra seen irraati jalqabee waan regional politicsiin kun hedduu jijjiirame. Qabsoon keenya marfama keessa qabsoo hidhannoo gochaa jiru erga gaafasiiti. Hulaa yookaan corridor ka jettu sana waan xiqqoo tokkollee argachuun guddoo ulfaataa ta'e. Haala akkasii keessatti fi dhiyeessii dhaabbataa ka waraana keessattiif dhiyeessuu hin dandeenye keessatti atis uf jijjiirtee bifa biraatiin qabsoo gochuu sana si dirqisiisa. Kanarraa humna soso'aa, mobile taate, ka olii gadi soso'aa lolu, humna xixiqqaa bakkoota adda addaatti akkasitti loluu dirqamne. Bifa kanaan lolla amma yeroo ammaa kana keessatti karaa bahaa, karaa kibbaa, karaa kaaba Shawaa, karaa Walloo, karaa dhihaas hanga dhihoo kanaatti akkasitti lolla. Haala rakkisaa keessattii fi haala falmaa hadhaawaa keessatti jechuudha. Gara kanaatti jijjiiruun dirqii ta'e, humna keenya illee leenjisisaa fi waan isaa kanaa wajjin ka deemu ta'utti akkasitti jijjiiruu barbaachise. Haa ta'u, akkuma turettee bara Dargii sana karaa dhihaa, karaa bahaa lafa bilisoomsee irra dhaabbatee ittiin loluu kana qabaataa ture. Akkasu ta'ee yeroo sana keessatti lafi nuti qaqqabuu dandeenyu immoo murtaa'aa ture. Har'a sanarraatti haala soso'insaa loluu keenya keessatti lafa irra bal'aa keessa sochoonee loluu immoo advantage guddaa arganneerra. Haala marfama keessatti loluu sana keessatti itti fufinsaan jiraachuu, diina keenya bakka bal'aa keessatti loluu ka jedhu dirqiitti lafa bilisoome suni barbaachisaa ka jedhu sanillee hanqisee jira miti ka jedhu hanqisee jira. Osoo jiraate hawwamaadha, barbaachisaadha. Maaliif? Lafa bilisoome kana keessatti institutionii hedduu ijaarratta, ka fayyaa, ka barnoota bu'uura gara fuulduraa ka bulchiinsaaf si barbaachisu fi muuxannoo isaa fi humna namaa isa horatuuf si gargaara. Haala ammoo haalli ji'oopolitikaa fi haalli waliigalaa siin eeyyamne keessatti kuni dhabamuu keessatti immoo akkamitti kanatti ajjeestuuf goone, loltaatti ajjeestuuf goone, akkasitti loluun immoo lafa bal'aa keessa akka lolluu fi diina keenya illee lafa bal'aa keessatti akka hin geessu goonu nu gargaaree jira. Tooftaa qabsoo biraa itti daddabalachuu keessatti kuni gara galii keenyatti akka nu geessu immoo shakkii tokko illee hin qabu. ችሁ አድማጮቻችን፣ የኦሮሞ ነጻነት ግንባር ሊቀመንበር ከአቶ ዳውድ ኢብሳ ጋራ የተደረገውን ሁለተኛ ክፍል ቃለ መጠይቅ ሳምንት ይዘን እንቀርባለን። እስከዛው መልካም ሳምንት። ሰይፈ ነበልባል ሬዲዮን የህዝብ ድምፅ፣ የህዝብ አለኝታ ነው። የዛሬ የምስራች አለን። እንኳን ደስ አሎት፣ እንኳን ደስ አለን። በሚቀጥለው ሳምንት አርብ የኦሮምኛ ፕሮግራም ይዘን እንቀርባለን። ያድምጡን፣ እንዳያመልጡ። ሰይፍ የህዝብ ድምፅ፣ ስለ እውነትና ለእውነት የቆመ እውነተኛ ሚዲያ። ሰይፍን ለማዳመጥ አይዘግዩ፣ ፈጠን ነዋ። ከፈት አድርገው እውነተኛ መረጃ፣ ትኩስ ዜና የሚያገኙበት የዘመኑ ምርጥ ሚዲያ። Torban dhufuu keessatti Afaan Oromoo ni jalqabna. Tamsaasu keenyaaf ni gammanna. Wajjin haa gammannu. Hidhaan Oromoo jabaatee roorroo caaltee sadarkaa dabartee maa'ustan maa calliftaree maa'ustan maa calliftaree soomalee fallee dhiiraanuma hin jirree soomalee fallee dhiiraanuma hin jirree. Rakkoon heddummatus qabsoorraan deebinu. Zinnaara hidhannes tasa hin laaffifnu hamileen qabsoofne daranaa jabaannu diina injifanne hanga bilisoomnu hamileen qabsoofne daranaa jabaannu diina injifanne hanga bilisoomnu. Yeroo dheeraa. Ishoo. Ishoo. Geerarri dirribe. Geerarri dirribe. Yeroo roon siigame. Aannan garuu bitee nagarfunaa dachaati malee bitee nagarfunaa dachaati malee. Ano biisin tukuu ati tuutu teessoo kaati malee ati tuutu teessoo kaati malee. Aannan nyaata garuu bitee nagarfunaa dachaati malee bitee nagarfunaa dachaati malee. Ano biisin tukuu ati tuutu teessoo kaati malee ati tuutu teessoo kaati malee. Aegerarulata, aegerarulata, durbengerarulata, durbengerarulata, yongerare mata, gerarana rakoti, gerarana rakoti, ada koko panti, ada sabakoti, ada sabakoti. Yeroo dankota malee dhiiroo, yeroo dankota malee. Gonderare taati, gonderare taati. Dhabnee kaanu malee saba koo, dhabnee kaanu malee. Booddee waaree taati, booddee waaree taati. Yookaan ajjeerani yookaan ajjeesisuudha goota koo gadi mana finaafanne. Yookaan ajjeesani yookaan ajjeesisuudha goota koo akka yartuun namatti hin taabanne. Yookaan ajjeerani yookaan ajjeesisuudha goota koo akka citaa mana finaafanne. Yookaan ajjeesani yookaan ajjeesisuudha goota koo akka gadheen namatti hin taabanne. Oromoon gootuma duruu, Oromoon gootuma duruu, bosona boqqisa, bosona boqqisa. Akka goonni jiru, akka goonni jiru, osoo nagee argee looma boqqisa, looma boqqisa. Badda Oromiyaa, badda Oromiyaa, yaala bamigira, yaala bamigira, yaala bamigira. Kana akka taaddataa, kana akka taaddataa birruu, kana beeyoo jira laata, kana beeyoo jira. Akkam kaachisanii bora biyya koo, akkam kaachisanii bora biyya koo, akkam kaachisanii. Na laachisanii bakka goonni oolu, na laachisanii bakka goonni oolu, na laachisanii. Akkam kaachisanii bora biyya koo, akkam kaachisanii bora biyya koo, akkam kaachisanii. Na laachisanii bakka goonni oolu, na laachisanii bakka goonni oolu, na laachisanii. Jiruu seetu dhiiroo, jiruu seetu dhiiroo, jiruu bara kanaa, jiruu bara kanaa. Ishee du'aa gadi, ishee du'aa gadi, kan jireenya manaa, kan jireenya manaa. Antaata saba koo, antaata saba koo, har'aaf taane malee, har'aaf taane malee, lammii baay'ee qabnaa, injiinariis qabnaa, injiinariis qabnaa, doktoroota qabnaa, jabaadhaa qabsoomaa, jabaadhaa qabsoomaa, abdii boruu qabnaa, abdii boruu qabnaa. Oromoon gootuma duruu, Oromoon gootuma duruu, bosona boqqisa, bosona boqqisa. Bakka goonni jiru, bakka goonni jiru, osoo nagee argee haaloo maal boqqisa. Ichitee dhume kaa saphanii mutii, kochitee dhume kaa saphanii mutii, kochitee dhume kaa dhume kaa. Kubatee dhume kaa seenaa biyya koo, kubatee dhume kaa seenaa biyya koo, kubatee dhume kaa. Kochitee dhume kaa saphanii mutii, kochitee dhume kaa saphanii mutii, kochitee dhume kaa. Kubatee dhume kaa seenaa biyya koo, kubatee dhume kaa seenaa biyya koo, kubatee dhume kaa. Tateen booloo atee, tateen booloo atee, yaakota Oromoo taaddataa birruu yooma garii tulluu. Yaa goota Oromoo wadee lafa taate wadee lafa taate wadee lafa taate. Lammiin Oromoota inni biyya balaa hundi dhiirri dhalaa hundi dhiirri dhalaa jabaata beekaa hundi walii galaa hundi walii galaa. Okanajera ni okanajer sisunda goda kopra katika mana sinapane. Okanajera ni okanajer sisunda goda kopra kayartuna matindabane. Okanajera ni okanajer sisunda goda kopra katika mana sinapane. Okanajera ni okanajer sisunda goda kopra kayartuna matindabane.